Ashama harka fuune akkam jirtu nagaan koo kan onni irraa maddee isin haa ga'u. Guyyaan irraa egaa guyyaa gaddisiisaa. Waggaan kun guyyaan irraa kun akkasiin turre haceedhaaf. Har'a guyyaa nuti guyyaa Hacee yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa ilma saba bal'aa ilma Oromoo goota dhugaa guyyaa yaadannoo isaati. Egaa guyyaa yaadannoo isaa kanatti warri irratti hirmaatan warri biyya alaas kan biyya keessaas kan irratti hirmaatan galata guddaa nu biraa qabdan, galata guddaa saba Oromoo irraa qabdan. Guyyaan har'aa kun jechuudha guyyaa haati warraa isaa gootittiin dhugaan haati manaa Hacaaluu Hundeessaa ummi wabiin har'a guyyaa isaanii quuqama keessa isaanii qabanii yeroo dheeraa akkatti ibsatan dhaban kan isaan ittiin ibsatanidha. Isheenis egaa maal jettee akka isheen dubbatte namni hunduu ilmaan qaba. Kan si nyaates kan si nyaachises antaluma ishee si bira jirtu sana jettee dhugaama jirtu lafa keessa jirti. Haceenis akkuma inni sirba isaa keessatti kan nu nyaatus numa keessa jira jedhee dubbatee ture. Kun dhugaadha. Suma irratti kanumatu irratti raawwatee jechuudha. Kan nu nyaatu numa keessa jira. Hacaaluun jedhee akkuma sirbe arras kan nu nyaatu, kan nu gurguru, kan nu sakaalu, kan wal xiqqeessu numa keessa jira. Maaliif ree nuti namni viidiyoo isaa hatee yookiin sirba isaa wallee isaa hatee maqaa Hacaaluu Hundeessaan maallaqaaf jedhee har'as gurguratu suni har'as diina Oromooti jechuudha. Namni yuutuubii isaa irratti maxxansatee akkasittiin ittiin maallaqa argachuuf jedhe kanuma isaa hajjise sana wajjirraan garaagartummaa hin qabu jechuudha. Sanaafiyyuu yaadannoon isaa guyyaa har'aa kana fakkaata. Kan nama nyaatu numa keessa jira. Oromoo saba bal'aadhaaf gaadhame jechi ishee kan hirgaa guddaa qaba. Yoo hubattan taate hirgaa guddaa qaba. Wal xiqqeessuurraa, wal sakaaluurraa, maallaqaaf jedhanii wal ajjeesuurraa, wal galaafachuurraa lubbuu namaa kan uume waaquma, kan ajjeesus silaa waaquma ture. Harka namaan namni du'uun silaa dogongora guddaa ture. Hacee egaa boolla kee daadhinaa guutu akkuma isheen jette isa duwwaa osoo hin taane wareegamoota keenya hundaaf boolla isaanii daadhinaa guutu. Guyyaa Hacaaluun Hundeessaa wareegame goota hedduutu nurraa qeerroo hedduu dhabnee jirra hin beektan. Kanuma bicha osoo hin taane hayyoonni Oromoo illee kanneen akka Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamsaa Booranaa akkasumallee qeerroo fi qarreen keenya mana hidhaatti kan dararamaa jiran kun waggaa guutuu ga'anii jiran. Isaaniif illee du'aa gochuudhaan sagalee ta'uudhaan waan dandeenyuun bira dhaabbachuudhaan yaa Oromoo dudduuba akka hin deebineedhaan sakiyyaa yaadannoon Hacee har'aa kunoo kana fakkaata. Goota keenya goota dhugaa kun akkasitti yaadataa oolamee guyyaan irraa jechuudha. Guyyaa Haceedhaaf guyyaan irraa guyyaa inni itti gaa Oromoo saba bal'aarraa bahe. Garuu Haceen hin duune akkuma isheen jette Haceen bara baraan seenaan yaadatama. Warri haati garaa abbaan garaa immoo seenaan isaan hin yaadatu. Isaanii kan du'e malee har'as kan maqaa Hacaaluutiin daldalu akkuma isheen jette. Warri kaleessa Hacee jibbitan har'a Hacee jaallachuu hin fakkeessinaa jettee jirti. Kunis dubbii dhugaadha. Namni keenya yoo wahaati jirtu kan siin taane gaafati boqottee yaa baluu koo yaa maaloo koo jechuunsaa kanuma jirudha. Kuni hanuma keessa jira jechuudha. Kanaafiyyuu hin fakkeessina ofirraa dhiisaa dhugaa jette dhugaa isheeti. Kunis dhugaa dubbattee jirti. Warri fakkeessitani ofirraa yoo dhiisan wayya. Warri immoo maqaa isaatiin daldaltanis akkuma isheen jette utuu dhaabbattanii. Nama du'een dallaluun nama du'een maallaqa arganna jedhanillee maqaa isaa yuutuubii banachuun shemii guddaadha. Waan akkana fakkaata yaadannoon Hacee guyyaa har'aa xumureetan jira. Ani margituu Oromoo yuutuubeeti.